Gidduu kana magaalaa Adaamaatti amajji 22 hanga 24tti sagantaa guddaatu qophaa'ee ture. Sagantaan kun karaa tokkummaa amantoota magaalaa Adaamaa fi Raajiin Iyyuu Cufaa waliin ta'uun yookaan immoo Kiraayistii Armii waliin ta'uudhaan sagantaa qophaa'edha. Egaa sagantaan kun dhugaadhumatti Oromummaa urgaa'a. Akkuma suuraa irraa argitan kana uummati magaalaa Adaamaa bifa ajaa'ibaa fi dinqisiisaadhaan uffata aadaa isaatiin faayamee yeroo itti Waaqayyoon waaqessaa turedha. Dhugaadhumatti sagantaa ajaa'ibaa fi dinqisiisaa ture. Sagantaa kanarratti sagalee Waaqayyoo akka ajaa'ibaatti lallabame. Waaqeffannaan bifa ajaa'ibaatiin ture. Hafuurri Waaqayyoo akka dinqiitti hojii gurguddaa hojjechaa ture jechuudha. Lubbuu haaraan namoota baay'eetu Kiristoos Yesuusiin fayyisaa lubbuu isaanii godhatanii fudhatan jechuudha. Egaa sagantichi akkasumatti suuraa isaa gaafa ilaaltaniyyuu baay'ee miidhagaa fi baay'ee simboo qabeessadha. Namni hundumtuu bifa namatti toluu fi bifa urgaa'aa ta'een akkasitti sagantaa sana hirmaachaa ture jechuudha. Egaa Raajii Iyyuu Cufaa dhugaadhumatti nama ayyaanni Waaqayyoo irra jiruu fi nama dibati Waaqayyoo irra jirudha. Yeroo tajaajilu of kennee hojii Waaqayyoo hojjeta. Odeeffannoo nuti arganne tokkoon immoo Raajii Iyyuu Cufaa karaa abbaa isaallee maatii Oromoorraa akka dhalatetu odeeffama. Egaa kun hammam akka inni dhugaa ta'e beekuu baannus garuu Iyyuu Cufaan abbaan isaa Oromoo akka ta'ee fi maatiin isaa Oromummaa irraa akka dhufan akkasumas immoo Iyyuun garuu afaan Oromoo osoo hin beekin afaan biraatti yookaan immoo Dabuubii keessatti akka guddatetu odeeffama jechuudha. Haadhi isaa immoo Dabuubiidha jechuudha. Egaa namni Waaqayyoo kun simboo ayyaana addaatu irra jira. Egaa tajaajilli kun bifa ajaa'ibaa fi milkiidhaan xumurameera. Waaqeffannaan kun Oromiyaa biyyoota garaagaraa irratti illee ammas itti fufa. Kiraayistii Armii fi Raajiin Iyyuu Cufaa biyyoota garaagaraa akka Dambidolloo biyyoota Oromiyaa keessaa biyyoota garaagaraa deemuudhaan konfiraansii hafuuraa qopheessuun akka tajaajiluu barbaadanii fi karoora akka qaban dubbatanii jiru jechuudha. Egaa kun carraa guddaadha. Uummati keenya sabi keenya afaan isaatiin akkuma kana tajaajiltoota ayyaana qabaniin akkasittiin sagantaa bareedaa fi qindaa'aa ta'een yeroo Waaqayyoon uumaasaa waaqeffatu namatti tola jechuudha. Egaa waaqessuudhaan alaa furmaati hin jiru. Isa kanaaf egaa ammallee sagantaan kun biyyoota garaagaraatti babal'atee waaqeffannaan bifa namatti toluun akka qophaa'u gamanumaan egaa gammachuu keenya ibsannaa jechuudha. Egaa amantoonni hundumtiyyuu keessumatti amantoonni Adaamaa sagantaa kanarratti hirmaattanii fi bareedina sagantaa kanaatii fi sababa taatan Waaqayyoo isinaa eebbisu jenna. Keessumatti akkaataa kanaan miidhagdanii simboo taatanii miidhagina kanaan uffata aadaa keessanii uffattanii Waaqayyoon waaqessuu keessan eenyummaa keessan jaallattanii akkasittiin waaqessuu keessaniif galatoomaa isiniin jenna. Egaa of jibbaa eenyummaa ofii jibbaa waaqeffannaan hin jiru. Akkasittiin yeroo bareeddan abbootiin haadholiin obboloonni hundumtuu namatti tola. Waaqayyoon akkaataa kanaan yeroo waaqessitan jechuudha. Waaqayyo isinaa eebbisuu ammayyuu waaqessuun itti fufaa. Seexanni rakkisaan ijoollee Waaqayyoo hin kufaa. Yesuus bara baraan gooftaadha. Ammayyuu waaqeffannaan hojiin wangeelaa itti fufa jechuudha. Waaqayyo isinaa eebbisuu. Egaa miidiyaan kun miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Kan isin oduu haaraa waan haaraa irraa argattan jechuudha. Guyyaa guyyaatti waan haaraa waan isin biraan geenyuuf egaa sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Eebbifamaa. Shalom.